Bismillah salatu wassalamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan teenya tana asitti qabannee gaafii bashannansiisoo fi barsiisoo ta'e gaafachuu fi maqaa keessan nu. Kiyya maqaan Abdulhamiid Hajjamuu naan jedhan. Kiyya immoo Habiib Taajuree naan jedhan. Ayyee bakka asumaan gara gaafii keenya tokkoffaa asitti sarara waliin mari'attanii deebisan immoo gaafii. Gaafii maal jedha beektanii? Tokkoffaan, Nabiyyallaa Aadam alayhi salaam guyyaa kam jaannata keessaa baafame? Guyyaa kamisaa. Ayyee guyyaa kamisaa jedhanii. Gaafii keenya lammaffaa asitti yoo tarre, gaafii keenya lammaffaa, Nabiyyallaa Iisaan alayhi salaam biyya kamitti dhalate? Gibsi. Gibsi jedhanii. Gaafii keenya sadaffaan immoo gaafii maatisii fi lakkoofsa 4. Lakkoofsi arfan kunu afur afuri. Isinii galami? Afranuu afur afur qaba. Arfanuu afur afuri, lakkoofsa afur afuri. 20 fidaa isaa kana. Walitti edaa barbaadan, walirraa hir'isaa barbaadan, baay'isaa barbaadan, edaa akka barbaadan qoyyoowwata wal keessa illee fayyadamu. Giza afur baay'istee moo? Akka barbaaddetti fidati. Baay'istus edaatus. Akkuma barbaadde fidi. Akkuma barbaadde. Eshi. Fidi kaa. Shan gizee afur yoo edaatu 20. Eh? Shan hin jenne bar, lakkoofsa afur jedhe. Lakkoofsa afur. Lakkoofsa afur si afur. Lakkoofsa afur. Irra nu tarbuu hin dandeenye kana. Ayyee. Irra nu tadheeri. Nashiidaa tokko isinii jenneedha. Itti fixxan. Laanee Tsaggaa Birhaanee. Bilenee yaayinee. Wuddee yaa zeyinee. ያንቱ ኡመት መሆኔ ክብር ነው ለኔ ሀቢብ ያ ዘይኔ።